Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yooyyaa ammallee yooyyaa kabajamtoota daawwattoota Anannoo Shoo baga nagaa dhuftanii gara chaanaala kiyyaa. Warroonni maatii kiyya taatan hundumti keessanii galatoomaa ulfaadhaa, jazaakallaa khayr inshaallah. Hayyee, Ramadaanni maal fakkaata? Akkamitti jirtu? Maal isin fakkaata dalagaanii? Alhamdulillah, namarra baay'ee bareeda. Rabbiin galanni isaa haa ga'u isiniin jedha. Baga jiraattanii, baga Ramadaana guyyaa 20, guyyaa 16ffaa isaatiin nu ga'e. Alhamdulillah, Rabbiin ittiin nu haa ga'u. Yaa Allah, guyyaan akkam fiigaa, subhaanallah. Wallahi baay'ee fiiga, baay'ee baay'ee, subhaanallah. Akkanuma zaliin jenne natti fiigdi akkuma guyyaa fuulduranitti. Alhamdulillah, nagaa as geenne, kan dhufullee hiikkaanis Rabbiin nu haa ga'u. Dalagaa itti ulfaattus sabiridha kaa. Hundi keenya kanatti jirra. Wallahi baay'ee ulfaata, baay'ee ulfaata. Harri bichaan jaalallee biyyaa baane waan ta'eef wanni godhan hin jiru. Itti sabaree dhumatu jiraanna jechuudha. Yaana ta'ee fi jajjabaadhaa, chaayinaala kiyya kanallee share naa godhaa. Subscribe godhame. Baay'ee dadhabeera, chaayinaallee sababa Ramadaanaatiif jedhee rakkina dalagaan isaa baay'ee isaa baay'ee bu'eera. Jeeti bara salaam. Na'am. Firii fiituu as bahe. Waalaikum salaam. As bahe, as bahe. Akkam ooltan miyaa suusuu sabboontuu Ra'iisaa? Alhamdulillah. Gujii. Alhamdulillah. Hayaa shaashee maali jirtan? Barakaatu. Nagaya fayyaadha. Alhamdulillah. Maaltu haare? Wallahi nagaya malee. Nagaa malee fayyaadha. Haajaafin as deeree. Nabaan ta'a. Yaa. Okay, ayyee haajaa maali? Saba. Maammee nu godhuta share irra godhi jeemee share godhiiti. Isas yaa miti ustaaznis ni jira miti xiqqishoo haa haasofina. Jechuun kan garee fuutattapachuu turre yoo serious taaneetuma haa xiqqishoo wanni jenna yoo waan kalee har'a dhaabne san ka goonu taate. Na yaami siin jee, share narra godhi oguu deebite siin jee maammeen. Ati baatee turraan kuteen. Oh, deebi'ee jira. Lakki. Viidiyoo bane. Xiqqoo ajinabiidha naafsa. Haaya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Waalaikum salaam, Abdishakur habibi, jirta? Okay, irra share godheetiin jira yoo dhufuu dandeenya. Alaikum salaam. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee ati waan mana banteef mi'atummaan nuu himinu hundaafuu mee mi'a. Mi'aaf dirmadhaa. Ee, naaf dirmadhaa. Kanaaf mana bane. Okay, jara keenya waniniin mana banee fi arraan tana silaa kaleeraan banuu ture, kalee naan mijoone. Obboleessa keenya tokkotu jira biyya kalee isaa lachuu ta irra dhumtee jirti. So tanaafuu jaartiin isaa kaleen hin kannaaf jetteetiin, so akkasumame. Bakka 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 gee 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 khalaas, sheeko nu himu jirtaan see'u sabboontuu takka siyaamisi lamaan keessaa tokko hima. So jettee mi'aatiyyaa. Sabbooti fufi. Hamza namni qabrii hiriyaa. Miti cara keessa boontuun itti hafuuftu. Barachuu baddaa binaan jee. Khalaas khalaas. Rabbiin wallah wallah rabbiin ganaa mijara dandaa binaan. Astaghfirullah. Ani maana guddifta dubo? Sabbo itti fufi. Ana ammoo maani farkee maana guddifta? Akkasumas kaayamsan fa'i. Haasa'e. Maaliin haasawa? Waan san. Waan san haasawa irra sabboontu fi siyaam keessaa namni tokko dubbadhaaf. Sabbo miitira kaayittee asoo jirta isaa haasawii. Lakki. Koflu no koflu jirti ni beeka amalesiiti. Laa reefu ustaazatti jedheetiin ibsee namni kun manni kun dachaa kanaa ol ture nama 120 wayii ture. Lakki baran sheeko. Osumaan ibsuuti isiin hin jirtu. Eenyutu waan kana akkam jenneetti wanni ani gabbaatee kottee namni sichumaan jala kotee yaada. Silaa xiqqisoo. Ani sheeko Ahmad Ahmad osanii mu jirti waan dur dabre takka reessa heemuu baran. Xiqqisoo taphadhaa namni isaa ida'amu akkasii wayyoo xiqqoo. Yaa. Akka reefu san namni Maal taphanna onkululluudha moo boolisinaalee baadhamoo? Fayyaa. Maal kuwaas meedaa jirra ustaaza. Duba maal taphanna mee natti himaa kaa. Yaa Hamza. Yaa Hamza. Rabbi wala kana haa gargaaru. Tiktaakii dilliitiin godha niin haga guututti. Inumaatu ati hanga kana fudhattee qooda naa kaayi gaayyee qooda sabboontuu kaayi qooda mubaarakee kaayi qooda aliyyi saabitii kaayi gizee san sii galee waa xiqqishoo takka bara. Isin qorsoonfamillee miti wal quraana rabbi qaraatanii hin Ati wayyu. maaliif nu eeyde quraana qara'uu dhiiste? Iskandar deem abbaa kiyya deem qara yaaddeede Habibi deem. Dilii nama naquuf deemta malee nuti lubbuu namaa baraaruuf as taa'u jirra. Dalagaa dhabneeti. Lubbuu namaatii fi as gubbaa baane. Lubbuu namaa gargaaruu baasuu jirra. Waan quraana irra jabaa. Dhugaa kee ittiin qaanfatin jecha san lubbuu namaa quraana qara'uurra lubbuu namaa baasuutu lubbuu namaa Irra wayya. baraaruu irra jabduudha irra jabdu. Yaa. So tanaafuu galatoome. I need more detail, please. Dhiisaa soomana naa wanni godhatu dhiisaa. Oh, control godhe. Irraa dubbadhu suusuu ati oofi. Suusuu gama kiyya kanatti as baase hogguu takka mi'a. Naa asumatti hin dubbadhaa dhiisi mi'a. Achuma teessoo dhiisi xiqqishoo namni miira keessa seena isii ni guddise. Ka dubbachuu fedhe haa dubbatu mi'a. Siluma nurraa dhiqata nafti soomana waan taateef jecha. Yoo quraanaatis ni qabna sheeka kunnoo sheeka Hamzaa qabna. Quraanaas isaatu nu hima. Iskandar kiyyaati afoon allaa saahiba kiyya wanni ati nu himtu maa takka nu godhuti. Kabiira kiyya kabiir callaa. Thank you bro. Okay, hayyee. So free video. Ani dubbadhaa qoy kaa dura. Okay, dubbadhu. Ayyee. Duraan dursee obboleen kiyya har'a wanti kanatti mana kana keessa tattaa'uuf jirru haja jabduu takka harkaa qabna. Nam 80tu as jala jira. Anu dhageessan inshaallah warra dhageerraa fayyadamurraa isin haa godhu. Fagoollee isinitti hin deemnu isinitti illeen heddummeessinu obboleessa keenya tokkotu jira kan dhukkubsatee. Kaleen isaa lachuutu dalaguu dhaabdee jirtu. Abbaa ilmaaniiti. Ilmaan kiyyaaf lubbuu na bitaa je'eetii gama keenyatti nutti as dhufe. Warri dhageessanis dhageessanii jiran fakkaata. Warri hin dhageenis akka dhageessaniif irra isinii deebina. Saniif obboleen kiyyaa kottaa obboleessa keenya kana haa baraarru. Waan qabdaniin bira dhaabbadhaa, kannadhaa, bika baatee rabbi isinii haa guutu, khayrii isiniif haa katabu. Waan rabbi isinii qoba qabu xiqqoos taatu xiqqoon ji'inaa. Hanga sumanni guddifata xiqqoon san hoggaa walirra dhufte isaaf lubbuu san baraaruu irraa xiqqootti ni ida'amtii fi warri hin qabnes dirqama hin qabdan rabbi haa fayyisu hoggaa itti atii fi kakannati sanis waluma qixa. Hoggaa akka biraatti ichi dabarrummaa obboleettiin teenya miyaan waan kanarraa waan isiirra kaayamee jira hanga nama takkaatti akka nama takkaatti hanga qooda bahattee akka dirqamaatti irra kaayamee jira. Obboleettii teessan namni jaalattanii kabajan kottaatii waan isiirra kaayame san irraa guutaa qarshii $950 doolaaruma kumaatu irratti hafee kottaatii gargaaraa obboleettii teenya mi'aanii jirra ja'anii isiif osoo hin tahin obboleessa keessa lubbuu baasuu fi waan qabdaniin bira dhaabbadhaa. Akkasi. Warri hoo isi warri jettan nutuu hin beeynu. But ammoo nama gargaarsa feesisu. So ana malaan hin beeku, Hamzaan isan beeku. But ammoo lubbuu tiyya na baasaadha ilmaan kiyyaaf hin jiraachuu fedhaa jeeti. So jaartiin isaallee kaleeniin kanaaf jettee ammoo dirqama $40,000 gaafatanii hindii geessanii jaartiirraa kalee baasanii isa keessa kaa'uudhaaf. Akkasumaami? So kalee jaartiirraa fuudhanii isa keessa kaa'uudhaaf akkas jechuudha. So akkana jirra jara keenya biyya kam jira? Biyya jira Itoophiyaa. So akkaawuntiilee ni qabna warri akkaawuntiitti erguu feetanii warri Ameerikaa keessa jiru Cash Appiilee ni qabna Cash Appiitti illee erguu dandeessan jechuudha. So akkaawuntiin ni jirti Cash Appiinis ni jira. Warri erguu feetanii gargaaruu feetan danda'u. Akkasimi? Hamzi? Akkaawuntiin ni qabna. Cash Appiinis ni jira. Yaa. Cash Appiinis ni jira, akkaawuntiinis ni jira, hundi ni jira obboleeyyan inshaallah. Irratti hirmaadhaa. Mi'a sagaleen kiyya dhaga'ama. Ni dhaga'ame. Ni dhaga'ame. Oh, ani bakka dalagaa jiraayyuu ba'uuf deema. Okay. Abshir abshirumaan qabu hayyuu. Bakka $100 maqaa keetiin hin kenna. Okay, hayyee. Cash Appii akka goonu galatam hayyuutiyyaa. So akka gootu sabbootiyyaa. Cash Appii as jalatti mee katabe. Okay. Hayyuyyee galatam okay. Thank you so much obboleettii galatoomii. Min warri Rabbi akka eeggatanii du'aa godhuuf jirtanis galatoomaa. Okay, hayya qarshii 100 jettee so okay hayyee. Katabatu jirta? Maaliin kataba? Katabe. Okay. Ene Cash Appii asuma jala maxxanse. Ergeetiin jira achi jala laalladhu hayyoo Hin mul'atu. Hin mul'anne. Maqaa isirra kaaniin taag godhe moo? Hin mul'atu. Hin mul'atu. Akkam mee abshakkuur ati ol darbe. Hojii tokko jira. Amma hoo? Yaa amma ni mul'ata. Amma ni mul'ata koro. Amma ni mul'ata. Okay. Hayyuyyee. Bakka dalagaatiin jira itti mee mijoinee fi obboleettii teenya hedduu galatoomii ramadaana yeroo ajrii bareedaa keessa jirra baatii araaramaa baatii guddoo keessa jirra obboleeyyan kiyya warri waan kanarratti hirmaachuu barbaadan lubbuu obboleessa keessanii bituuf deemtanii hedduu galatoomaa warri du'aa'ee gootaniis kaniifuu jabaadha. Akkasitti yaa jara keenya pileera wallahi rabbiin fuula namaallee isin hin dhaabin. Ogummaa inni beekta wanni isin laaluu qabdan ka isinii gadi faa laaluu qabdan jechuudha. Arraan tana isin fayyaa qabdan boru bakka rabbi isin dhaabuun beektanii bakka isin dhukuun beektanii akkuma isin inni dhukkubsanitti arra yoo isin taates. Ol baanee isiniifillee kadhanna jechuudha. Akkasuma mataa kiyyallee maan taane abbaa fedhe ta'uu danda'a. Abbaa fedhe ta'u abbaan fedhe akkasin ga'aa jechuudha. Miitii gubbaa jirta Hamza. Yaa akkasuma dhugaa keeti irra deebi'aa ibsaa sabboontummaa irra deebi'ee ibsime akkaawuntii barreessaa Akkaawuntii barreessimee. Akkaawuntiin fidee dhufaati irra bahame. Soosoo. Yoo Hamzaa. Yoo. Akkasii waan qabdanirraa kan dhaabbileen fayyaa khayrii rabbii isin haa kennu. Obboleessa keessa lubbuu bitaa. Silattuu du'aa fi jiruun harka rabbiiti. Garuu immoo rabbi fuula namaa nama hin dhaabin. Ilmaanis abbaa malee guddachuu hin qabu. Warra rabbi fayyaa isaa deebisee fi galatoomaa je'ee isin gammachiisurraa haa ta'u. Warra baatii ramadaanaa kanaan khayriin katabamteef irraa rabbi isin haa godhu. Rabbiitu sii kanne kannadhu. Hin qusatin waan khayrii rabbi sii kanne fayyaa rabbi sii kanne hin deemtee dalagattee carraaqattee fiddu. Nama marara obboleessa kee gizee ciisee dubbachuu dadhabee ashaaraa ijaatiin harkaatiin gargaarsa si gaafatu. Ati akka rabbi fayyaa kanneef akkaataa itti dalaydee maallaqa san fiddu maallaqa tolchitu osoo beeytu laaltee bira dabaruun ni ulfaata. Haala namummaa keessatti soggaa laallu. Saniifuu kannadhu rabbii sii kannaa shukrii rabbiitiis galchi. Waan akkasiitiin ja'a. Khayrii ittiin qusatinaa. Akkaawuntiin kun as jira jirti laa warri akkaawuntii baruu feetan. Akkasi jara keenya galatoome suusu. Waan bareedaadha jette. Har'a ati gammachuudhaan soomantee furtee haasoytee ciisuu dandeessa. Garuu obboleessi kee kaleen lamaan isaa daamee taatee dhumtee hin dalaydu qarshii 100 na gargaarisiin jechuun jira. Wanni irraa fadhan maallaqa Itoophiyaa 4,000,000. 4,000,000 kana eega rabbiiti Oromoon na duuba jira. 4,000,000 kana na gargaaranii je'eeti yaadu jira waan taateef Oromoon inni eega rabbiitiif duubatti abdate san sihi waan taateef ittiin callisin waan rabbi si beeku kannii fi lubbuu isaa dhaqqabi baraari. Rabbi hamtuu akkasirraa illee si haa eegu. Waan fokkottuu akkasirraa illee si haa eegu. Wallaahi. ህይወት ላይ ግር ያለህ ነገር፣ ምቾት ያልሰጠ ነገር ከጀርባው ኸይር ነገር አለ። ረሕመተን ሚን ረቢክ እና ሙእሚን በአላህ ውሳኔ ይወዳል። ሙእሚን አቋሙ የሚፈጠርበት ህይወቱ crisis፣ ችግሮች፣ አለመሳካቶች ከጀርባው መልካም ነገር አለ። የንብረት ማጣት፣ የልጅ ማጣት፣ ህይወቱ ላይ የሚደርስ ስብራት لعله خير رحمة من ربك ስብሓንላህ። ህይወት ላይ ግር ያለህ ነገር፣ ምቾት ያልሰጠ ነገር ከጀርባው ኸይር ነገር አለ። رحمة من ربك እና ሙእሚን በአላህ ውሳኔ ይወዳል። ሙእሚን አቋሙ የሚፈጠርበት ህይወቱ crisis፣ ችግሮች፣ አለመሳካቶች ከጀርባው መልካም ነገር አለ። የንብረት ማጣት፣ የልጅ ማጣት፣ ህይወቱ ላይ የሚደርስ ስብራት لعله خير رحمة من ربك ስብሓንላህ።